Dhugaan ittee jira. Fariiqun minhum yasma'uuna kalaama Cinaan isaanii Allaahi irraa ta'e Qur'aana Rabbii kan caqasan ta'anii jira. Summa yuharrifuunahu Eeganaa garagalchan jira. Min ba'di maa aqaluuhu Eega fahamanii. Wahum ya'lamuun. Haala Qur'aanni kun Qur'aanuma Rabbiitii beekaniin jira. Wa qawluhu Ammallee jecha Rabbii keenyaati. Yuriiduuna an yubaddiluu kalaama Allaahi. Duuba kalaama Rabbii jijjiiru fedhanii ija. Qul lan tattabi'uuna Qul kiyya argamaa kiyya. Lan tattabi'uunaa isin nu jalan deemtan jiin. Kadhaalikum. Kunoo akka kana. Qaala Allaahu. Qablu Rabbiin asiin dura jee. Isin jalan deemin jee nu jalan deemtan jiini. Amma kalaama Rabbiiti jechuun kun sifa Rabbiiti beek. Dubbiin sifa Rabbii keenyaati. Qur'aanni kalaama Rabbiiti jechuudha. وقوله Ammaas jecha Rabbii keenyaati. واتل ما أوحي إليك. Yaa argamaa kiyya. Duuba Qur'aana si qara sun waa'ii godhame kana qara'i. Min kitaabi rabbika. Haala kitaaba Rabbii keetii irraa ta'een. Laa mubaddila likalimaatihi. Kalimaa Rabbiitiif jijjiiramiinsi hin taane namni isa jijjiiru hin jiru jechuudha. Wa qawluhu. Ammallee jecha Rabbii keenyaati. Inna haadha alqur'aana yaqussu alaa banii Israa'iila. Inna haadha alqur'aana Qur'aanni kun yaqussu ni odeessa jira. Alaa bani Israa'iila ilmaan Yaaquub irratti. Akthara alladhii hum fiihi yakhtalifuun. Hedduu waan isaan keessatti wal dhaban isaan irratti odeessaa jedha. Wa qawluhu. Ammallee jecha Rabbii keenyaati. Wa haadhaa kitaabun anzalnaahu mubaaraka. Wa haadhaa Qur'aanni mana muu harkaa qabdan kun. Kitaabun anzalnaahu kitaaba isa buufne jira. Mubaarakun. Kheyrii addunyaa akhiraa ka heddummaatu jira. Waqawluhu. Ammallee jecha Rabbii keenyaati. Law anzalnaa haadha alqur'aana alaa jabalin. Law anzalnaa haadha alqur'aana osoo qur'aana kana buufne jira. Alaa jabalin. Gaara kun amma isin gartan kanarra bakka namarra buufne. Osoo Qur'aana kana buufne. Lara'aytahu. Gaara kana yaa ilma namaa ni garta jira. Khashi'an. Ka Rabbi sodaatu ta'uu. Mutasaddi'an min khashyati Sodaa Rabbii irraa kan dhadha'u gartaa jira. Qur'aana ilmi namaa isaa suukannaa odide kana lala. وقوله. Amma jecha Rabbii keenyaati. وإذا بدلنا آية. Hogguudha aayata tokko jijjiirre. مكان آية. Bakka aayata tokko. والله أعلم. Haala Rabbiin beekun. بما ينزل. Bimaa yunazzalu waan buusuuf maslahaa waan buusuuf haala Rabbiin beekun. Qaaluu. Ormi kaafiraa ni janja. Innamaa anta muftaraa. Ati nabi innamaa anta muftarin ati nama kijiba Rabbiin rabbaafate. Silaa kalaamni ati dubbattu kun ka Rabbii ta'e waan kalee dubbatte har'a way jijjiirtaa jedhan jechuudha. Wal aks- Innamaa anta muftar ati nama Rabbi irra kijiba baafatte siin jedhanii jeen Rabbiin. Wal aksaruhum laa ya'lamuun. Waa akkasii mirra hedduun isaanii waa takka hin beeku jedha. Qul nazalahu ruuhul qudusi. Urjii argamaa kiyya nazzalahu quraana kana ni buuse jiin. Ruuhul qudus. Ruhii xaara ta'eetu. Min rabbika. Rabbii keetirraa. Bil haqq. Haqaan buuse jiin. Liyusabbita alladhiina aamanuu. Akka orma Rabbi amane sabachiisu. Wahudan wa bushraa lilmuslimiin. Ammallee qajeeltuma haala ta'een nama Rabbitti amaneef gammachuu haala ta'een buuse jiin. Walaqad na'lamu annahum. Walaqad na'lamu dhugaani beeyna ja'a. Annahum ormi kaafiraa kun. Yaquuluuna. Ni ja'anii. Innamaa yu'allimuhu. Nabi Muhammad kana ka barsiise. Basharun lisaanun. Basharun. Nama jedhanii ni beeyna. Nama tokkoo qaraasee jedhanii bar. Lisaanu alladhii yulhiduuna. Lisaanu alladhii yulhiduuna ilayhi. Lukaan namichi isaan itti jallatan suni. Aajamiyyun. Aajamii. Wa haadhaa lisaanun arabiyyun mubiin. Duuba Qur'aanni kun afaan Arabaa ka bayaana ta'e mee namni ajam dubbatu kami Arabii nama barsiisa jaaban Rabbiin. Lisaanu alladhii yulhiduuna ilayhi lukaan namicha isaan itti jallatanii isaan Nabi Muhammad barsiise jaanii ajamii. Qur'aanni kun afaan Arabaa ka bayaana ta'e mee namni ajam dubbatu akkami Araba nama barsiisuu danda'a? Mee kijiba jara kanaa gallaalaadhaa jaaba Rabbiin. Diim ammallee amrii waan silaa guyyaa akhiraa qunnamuu taan karaa yaa'uu taan akka ta'uu taan cufa bayaansi jechu Qur'aanni. قال تعالى Rabbiin kun akkana jaa. ونزلنا عليك الكتاب Yaa ergamaa kiyya Qur'aana sirra buufne jaa. تبيانا لكل شيء Haala bayaana waa cufaateen وهدى ورحمة ammallee qajeeltumaa rahmata teen وبشرى للمسلمين Islaamaaf gammachuu haala teen buufne jaa. وقال تعالى Ammaas Rabbiin ol ta'e ni jaa. ما فرطنا في الكتاب من شيء Qur'aana keessa waa takka illee hin lakkifne jaa. قال ابن مسعود رضي الله عنه Abdullah ilmi Masuud akka jejan أنزل في هذا القرآن Qur'aana kana keessa ni buufame jejan كل علم kulliin beekumsa lala وكل شيء kulliin shay'idha قد بين لنا qad buyyina lana kulliin shay'i dhugaa nuuf bayaanfamte jejan في القرآن Qur'aana keessatti. السابع Torbaffaa أن الله تعالى Rabbiin keenya يسر القرآن Qur'aana ni laaffise للمتذكر lilmutazakkiri nama isaan gorfamuuf والمتدبر nama isa gallallaaluuf وهذا من أعظم خصائصه waaza yassaraa jala kadha duuba Qur'aana nama isa haffazuu fi nama isaan gorfamuuf laaffisuun kun min a'zami khasaa'isii irra gurguddaa waan Qur'aanni qopheeffameen irraahi. قال تعالى Kunoo Rabbiin akkana jedha. ولقد يسرنا القرآن Wallaahi kakadhee dhugaa Qur'aana laaffifne jedha. للذكر Hifziidhaaf فهل من مدكر mee namni isaan gorfamu hin jiru jedha. قال تعالى Aayaa كتاب أنزلناه إليك duuba Qur'aanni kun kitaaba si buufne jedha. مبارك Khayrii heddummaataa kan ta'e jedha. ليدبروا آياته Akka aayata isaa gallallaalaniif jecha. وليتذكر أولو الألباب Ammallee warri aqlii aakhiraa qabu akka isaan gorfamuuf jecha jedha. قال مجاهد في تفسير الآية الأولى Mujaahid akka jejan aayata duraa hogguu fassaru. يعني Duuba Rabbiin ni fadhee jejan. هونا Ni laaffifne jechutti. قراءته Qara'iinsa isaa laala. قال سدي Sudayyin maas akka jejan. يسرنا تلاوته Qur'aana kana qara'iinsa isaa ni laaffifne jechu jejan. على الألسن Arraba irratti. قال ابن عباس Abdullah ilmi Abbaas akka jejan. لولا أن الله يسره Osoo Rabbiin Qur'aana kana laaffisu baate على لسان الآدميين arraba namaa irratti ما استطاع أحدا ahadun nam tokko waan danda'u jejan من الخلق uumaa irraa أن يتكلم بكلام kalaama Rabbii الله dubbachuu lala. Isa dura dhaabbachuudhaaf qara'uu dhiisi isa dura dhaabbachuudhaaf maaliif Rabbiitu laaffisee jechuudha. وقد ذكر الطبري Xabariin ni dubbate jejan وغيره namoonni birootis من أئمة التفسير warra Quraana fassar imaamattan Quraana fassaruu irraa kan ta'an أن تيسير القرآن anna taysiira alquraani duuba laaffisiinsi Quraanaa kuni yashmilu ni qixxisaa jejan تيسير اللفظ jecha namaa laaffisuudhaas بتلاوة qara'uudhaaf وتسيير المعني wa taysiir ilmaani laaffisiinsa maanaatis ni qixxisa jejan بالتفكر gallallaaluudhaaf والتدبر tokkuma والتعاذي walitti'aazi amma isaan gorfamuudhaafillee ma'anaa amma wanni gallallaaluu fi qalbii tee keessa ooftee isaan gorfamuun ma'anaan argama. Kana cufa qixxisa jejan. وهو كذلك وهو قرآن الدفدا دوب قرآن كذلك كما قال الطبري أكما طبرين جيخنا أي كما قال الطبري قدا كذلك كما هو تيسير يلغدمس أكدوب لا في سينس قرآن أخني ملاحظ أركماتيت ومشاهد tokkuma maanaani eha ijoollee xixiqqoo tana karaa laalaa mucaa xiqqaa kana hawaa takka hin beekne kanaatu haffaza juzii kudhanfaa kuni maali laaffisiinsa rabbii keenyaa jechuudha. الثامن Saddeetaffaa أن القرآن quraanni تضمن tadammana ni maxxanfatee خلاصة تعليم ilmi kutubi saabiqati firii lala ilmi kitaaba dabree cufa taaliima kitaaba dabree cufa firii isaati maxxanfatee jallala. وأصول شرائع الرسل. Ammas hundee shari'aa ergoowwanii cufa maxxanfateedha. قال تعالى: Rabbiin oltee maal jedha? وأنزلنا إليك الكتاب Yaa ergamaa koo quraana si buufne بالحق haqaan مصدقا لما بين يديه haala kitaaba isaan duraa dhugoomsaa ta'een من الكتاب kitaaba irraa sunuu kan ta'e ومهيمنا عليه. Ammallee kitaaba isaan duraa irra ragaa haala ta'een buufne jedha. وقال تعالى: Rabbiin oltee ni jedha. شرع لكم من الدين Diin irraa karaa isinii godhe jedha. ما وصى به نوحا Wama nuutti ajaje والذي أوحينا إليك duuba quraanni sitti waa'ii goone kanii fi وما وصينا به wanni Ibraahim إبراهيم itti ajajnye وموسى وعيسى wanni Muusaa Iisaa itti ajajnye أن أقيموا الدين toohida dhaabaa jechuudha jedha. ولا تتفرقوا فيه. Toohida keessatti adda addaan hin bahinaa jechuudha. Kana jedha diin guutuun lala. التاسع Achumarra bullaa.